Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii Simboo torban kanaa. Daawwattoota keenya kabajamoo fi qaalii kan daawwataa jirtan sagantaa keenya Simboo, sa'aatiin amma nuti irratti argamnu sa'aatii keessummaati. Every single person, namni jireenya isaatti gammaduu hin barbaanne. Guyyaa irraatis keessummaa ajaa'ibaa takka qabannee isinii dhufnee jirra. Kitaaba baatii tokko takka ji'a tokkotti waggaa tokko fixee miti. Waggaa 20 guutuu itti fudhate. Allahu. Akkaataan barumsa keetii, sadarkaan barumsa keetii maal fakkaatame? Kitaabni kun immoo kitaaba nama hundaati. Nama hundaati. Biyya maqaan isii xiqqoo, kakeessi isii guddoo, waaccuu waan qaban nyaachuu biyya jaanitti dhalatte. Dhaloonni kun dhaloota taa'eetuma waa hawwu ta'uu hin qabu si galee. Daal Arabiidhaan daal qofa. Daal qofaan Mahamad Alii fi jeetiin barreeffadhee jira. Saahibni kiyya tokko daal kana maaliin naa dubbise jebeeta? Dajaajan naa dubbise. Subhaanal Malik al-Quddus. Wallaahi. Sabtii sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Mimbarii fi toora YouTube Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggadha.